خدامه. كيف مرتي؟ خدامه حبيبتي معلم. خدامه. حبيبتي معلم. حبيبتي لا تزعلي. لا تزعلي من الكلام. اقول لا تزعلي من الكلام. الخدامه بعتي انت صبري بس صبري هالسنه ان شاء الله السنه الجايه نجيب ما اقدر ما اقدر. ايوه ايوه يا همنا نما همني كينيا كوني هندوما تكدما على أكدما نللي متكبر رأيك فيني تاو نكمنا بدينا كبار وردو تراجي مالف جنة أكو مسات ويو يا دودكو ويو يا متاكو ويو يا كسيكو جران من دان كين سرهتن جئان akkasumas immoo minda sarraatinya waan kaddaama himma daala jedhame seerri nu ilaale nu kaffaluu qaba gurratti caallaw ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu anillee obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu fayyaa nagaa gooti warroonni mana keenyaaf haarawaa taatan like share subscribe gochuudhaan Dr. Abiyyi biraan nuuf ka'a viidiyoo kan sorry viidiyoo kana Dr. Abiyyi biraan akka nu beechan bakka akka nu viidiyoo kana Dr. Abiyyiin argee seera keenya sirraatan nu ilaaluu qaba sirraatan bakka waan nu hojjennu laala viidiyoo kanas keessatti amma isheen tuni sarraatinya mana kana dhufte kuni kan viidiyoo as keessatti argaa jirtan kuni kan cinaatti argaa jirtan kuni madaamiin maal jetteeni mana kana biiroo irraa fiddee haarawaadha mana hin beektu maal jetteen aadde madaamni mana kanas gibbii kanas qe'ee kanas qulqulleechi jettee ofiisheetii manaa baatee jechuudha. Manni kun yoo laalanii mana namni keessa jiraachaa ba'e moo nama horiin keessa jiraachaa ba'e fakkaata. Ilaala. Amma micayyoon tuni sa'aatii 24 keessatti akkam goote mana horiin itti gale kana qulqulleessitee xumuruu dandeesse. Isaani warra dadhaban yoo ta'anii nuti immoo warra dadhaboo miti nuti maal chaarjeriidhaan hojjenna bilbilan isin itti sinaatti haasa'aa jiru kuni itti viidiyoo isin hojjechaa jiru kuni barii chaarjerii yoo fixate ni cufataa jechuudha. Bilbilumtu nuti hoo hin dadhabnaa laata? Hin dadhabnatti fakkaannu be madaami hundaa miti immoo. Madaamin takka jechuudha keessa jiru ammaana madaamin ani bira jiru tun baay'ee madaami gaariidha dhugaa rabbi akkana jedhee ibsuu hin danda'u maaliif jennaan dadhabbii koonaa beetti beeluu koonaa beetti dhugaa ijaarratti na laalte na beetti jechuudha waan fedhan illee naaf haa godhuu baatanii gaafa hojiin natti baate illee na gargaarti madaamin akkanaa gaariin immoo ni jiru ani beettanii waa'ee madaamii kun naguu beettu biiroo hojjedheen arge yoo xiqqaate naannoo mana jaa akkana gara mana 8 hojjedheera waggaa tokkoof jechuudha maalo manni tokko faa jedhi iyyi na godhe jechuudha waa hedduu argaa turre manni kiyya gaarii ta'e manni hundi gaariidha jechuun sobaadha jechuudha isa kanarratti hoo nuti wanti hojjennu maalan ta'e biirumaan gizeen deemee hojjedhu yoonan har'a mana sana hojjechuu deemu yoo sarraatinyaan jiraatte manni sun nagaa qaba gaafa dhufanii biiroo irraa na fudhatan gaafa biirootti deebi'ee mana haarawaa deemu maalan jedha beektanii yaa rabbii kiyyaa manuma gaarii akkan ga'u bichaa na gargaari ammallee deemee akkan kototan harreen jedhee waaqa kadhadha dhugaa yoo nan dhaqu hoo maalan argisiitan kushiinaan indaallee meeshaan komadiinoo keessa hin jiru manni ol seenuuf ajaan gaafa karra alaabante si buta gaafa shinti beeti dhatte daarii ga'uu hin dandeechu dhuguma rabbii yoo dubbanne jechuudha ijoolleen biiroodha ijoolleen ala hojjettanii yeroodhaan mana madaamii garagaraa jijjiirtanii deemtan sirriitti ibsuu dandeechu waan kana jechuudha ani waan ija kiyyaan argin dubbachaa malee waan gurraan dhagaye dubbachaa jiru jechuudha wanti nuti hojjennu wanta eenyuun hojjeta jedhamee hiyyaanne dandeenya hojjechaa irra jechuudha dhugaa dubbachuudhaan inna kana keessa immoo tokko minduma keenya sanuu nu kaffaluudhaan hanqina guddaa qabu minduma sanuu kan dhooggatantu jira
baatiin gaafa ga'e birriin kan garaa nyaattutu jira. Garuu ajaja gaafa ajaja jedhame arraba metirii tokko gadi luqqisanii nama ajaju. Yoo si ajajanuu yuulaa xiqqeechanii son ta'an xiqqoo ishii yoo gadi ba'uu fi boqonnaa gadi ba'u fakkeenyaaf amma guyyaa jimaata akka biyya Arabaatitti ka boqonnaadha akka Saa'udiitti boqonnaadha akka biyya biraatti illee wallaalu innaahu gaafa akka tasaa diida deemuuf yookaan igir deemu kaani ajaja maal nama ajajanii deemu beektu kana buusii akkas godhe kanammoo akkas godhe kanammoo akkas godhe ajaja gizee sanitti fixuu hin dandeenye si ajaju jechuudha. Waanuma hin jirre kana guuranii nama ajajanii deemu. Eeshi mindaan keenya hoo akkuma hojii mana isaanii qoffuranii barbaadanii kana godhi san godhi jedha san mindaan keenya hoo maa kabajaan arganne. Ani bakka baay'eetti kan nagubu beektanii ani ofii kiyyaa mindaan naa kaffalama jechuudha. Ijoollee hedduu garuu mindaan kan hin kaffalamneetu jira. Mindaan fi hojiin kan waliin madaalletu jira. Maaliif mootummaa waan kana hin ilaalle? Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf kanarratti immoo hiriira nagaayyuu ba'uu nu barbaachisa jechuudha. Mindaan keenya birriin kun lamaayyuu nutti xiqqaata jechuudha. Kuma lamaayyuu nutti nu kaffalan nutti xiqqaata nuyyuu. Hojiin mana Arabaalaan akkana xiq jedhee aga u'uu jettu keessattuu Saa'udii kana jechuudha. Keessattuu ijoolleen Saa'ud Arabiyaa jirtan. Biyya kana rakkoon isaa maalidhaa? Sarraatenyaa lama galfachuu koongumaa hin jaalattu jarre. Jaalattee jibbitee waa hundattuu sarraatenyaa takkittiidha jechuudha kan isaan dhiiban. Hin dadhabdaa, hin beeloftaa, hin dheebottaa, rafuu si barbaachisaa kan hin jennetu jira jechuudha. Hirribaaf sa'aatii 4 qofa kasii eeyyamantu jira. Hin dheebottaa, hin beeloftaa, hin dadhabdaa jedhanii namni isin yaadu hin jiru jechuudha. Gola ormaa keessatti yeroo hojjettan nyaata keessan nyaadha. Innaa kanaafuu ani wanni ani jechuu barbaadu maaliif mindaan keenya amma ijoollee haarawaa dhufaa jiranii fi qarshii 1000 takka bichaadha. 1000 takka hin barbaachisu. Meeqatu 500 ta'uu qaba. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Isaan gaafa ijoolleen tun mana kana seenan irraa jalqabanii hojiin isaan hojjechiisan hojii eenyuun illee hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Ati daa'ima umuriin kee xiqqoodha wanni kun hojjechuun siin barbaachisu kun hojiin kun sitti baay'ata jedhanii namaaf yaadan jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Akka dhaabbattetti ooltee akka dhaabbattetti illee bultee isaanitti homaa fakkaatu. Isaan gini sa'aatii isaan ilaalanii rafu. Sa'aatii ilaalanii qabu. Ganama isaan amma galgala yoo galgala isaa 12tti rafanaa jennu. Ati immoo hojii kushiina keessa waan hin xumurreef aga sa'aatii 2 turte haa jennu. Gizee kan deemtee kutaa kee galtee namni kutaa fi galee akkanumatti firaashuma irratti lafaan ofiin dha'u dhiqachuu tokko jira filachuu tokko jira. Nuti bar yeroo dabbasaa keenya filannu warra hin qabneedha dhugaa rabbii. Yeroo sa'aatii dabbasaa keenya nurra jiru rifeensa kana sa'aatii itti filannu dhabnee warra shaashii itti hidhannee jiraanudha. Baay'een keenya jechuudha. Baay'een keenya. Innaa kana keessaa sa'aatii aga dabbasaa kee filattee kan jettu yookaan shaaworii guyyaa sa'aatiitti seentu dhabdee shaaworii seentutti sa'a 3 ta'e sa'aan tokko gubate ni rafta. Ganama garuu yookaan sa'aatii 6 mana tokko tokkotti 7 mana tokko tokkotti 8. Sarraatenyaan takka sa'a 8 dabarsite taanaan du'a. Kunuu mana hundaa miti akka mana kiyyaatitti siniin jechaara sa'a 8. Kanaaf mindaanoo gaafa jiini ga'e 1000 takkittii sanuu kan makaraa meeqaan kennaniitu jira. Maaliif mootummaa amma yuunifoormii itti uwwisanii jara gammachiisuudhaaf viidiyoo waraabanii afaan isaanii barsiisaa kaan jechaa akkasumatti immoo mindaan isaanii akka siraatan kaffalamu. Ijoolleen tun mana madaamii yoo seenti akka siraatan kabajaman hojii isaanii yoo hojjetan ilaalchi madaamiin qabduuf ijoollee kan maaf irratti nun hojjenne kanallee maaf irratti nun hojjenne jarabichaa gammachiisuu kan jarabichaa yaadudha keenya hoo maaliif kun animmoo komii kooti viidiyoo kana Dr. Abiyyi biraan nagaa yaa dhaggeeffatu hinde mirga keenya nu eeggamuu qaba kaa yoo nuti mirga keenya hin eegganne nu eega mirga keenya jabaannee mirga keenya eeggachuu qabna akkasisin hin jedha kabajamtoota kiyya kanaafuu ofii keenya jabaannee hiriira walii abaanuun jedha kana irratti hin qalladina hoo qaldiin hin jiru humna irratti qaldiin hin jiru namana akkasii hordoftoota kiyyaa ani viidiyoo kiyya sumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha viidiyoo kana sheer laayik godhuudhaan
nu jabeessaa isiniin jenna wantoota akkana kanatti keessattuu yaa hojjetan keessattuu waa'ee mindaa ilaalchisee waa'ee mindaa ijoolleen mindaa isaanii siraatan argachaa hin jirre ilaalchisee waan kanarratti walaa jabeessinu ana koomentii nama boochisuu naa barraa gizee waa'ee mindaa kanarratti baay'ee garaan na bada jechuudha dhugaan isinitti hima wanna kanarratti jabaachuu qabna.